Iraanii fi Ameerikaan torban lamaaf dhukaasa dhaabuuf walii galani. Kun gonfoo miidiyaadha. Oduu amma nu qaqqabee waa'ee Iraaniif Israa'elii fi Ameerikaa isiniif qabannee dhufneerra. Subscribe kan hin goone subscribe gochuun maatii nuuf ta'a isiniin jenna. Pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp dhukaasa dhaabuu torbanoota lamaaf turuu labsuu hordofee Iraan ulaa Hormuuz banuuf waliigalteetii jirti. Akka BBC'n gabaasetti Iraan ulaa Hormuuz keessaa qindoomina humnoota waraanaa isheetiin sochii amansiisaa ta'e akka jiraatus ibsiteetii jirti. Pirezidaantiin Doonaald Tiraamp Iraan gaaffii dhiyaate yoo hin fudhanne halkan tokkotti guutummaatti baddi jechuun dhaadatanii turanis haleellaa boombii raawwachuuf turan torbee lamaaf dheeressuu Rootersii fi Aljeeziraan gabaasaniiru. Iraan doorsisa Tiraamp kanaaf harka kennuu diduun uummata ishee riqaalee fi bu'uuraalee misoomaa murteessootti ba'anii akka ittisan taasisuun ishees ni yaadatama. Iraan hanga daqiiqaa xumuraatti waliigalteefis waraanaafis qophii ta'uu ishees ibsitee turte. Egaa kun oduu haaraa nuti waa'ee Iraanii fi Ameerikaaf Israa'el isiniif qabannee dhufneerra. Akkuma isinuu beektan kaleessa galgala egaa Doonaald Tiraamp Iraan irratti akka isa xumuraaf rukutamtu dubbateetii ture. Garuu immoo amma immoo torbee lamaaf waliigalteen isaanii akka dheeratu egaa waliigalaniitii jiru jechuudha. Iraanis immoo ulaa Hormuuzin bantee akka hin cufne dubbatanii waliigalanii jiru jechuudha. Egaa waliigalteen isaanii kun yoo ittiin fufne ammayyuu haalli jiru ulfaataa waan ta'uuf biyya hundumaa irratti haalli akka tasgabbaa'uuf keessumatti qaala'insaa fi dhimmi nadaajii irratti tasgabbiin akka ta'uuf akka isaan waliigalan Waaqayyoon kadhannu biyyi keenya tasgabbiidhaan haa jiraatu jenna. Isa isaan achi wal lolaniif biyyi keenya miidhaa garaagaraaf saaxilamaa jirti, qaala'insaaf saaxilamaa jirti waanta ta'eef egaan Waaqayyo nagaa haa buusu isaan gidduutti jenna. Waan kan biraa waan dubbannu hin qabnu. Waaqayyo inni nagaa buusu inni waa gochuu danda'u biyya keenyaaf addunyaaf hundumaaf nagaa buusee akka isaan walii galanii walii wajjin jiraatan tokkummaa uuman gamanumaan akkasiin kadhattan isiniif dhaamna. Ammallee egaa dhimma Iraaniif Israa'el akkasuma Ameerikaa irratti wantoota haaraa jiran hundumaa qabannee haga isiniif dhufnutti egaa nu hordofaa ganamas galgalas guyyaas isiniin jenna. Miidiyaa keenya gonfoo miidiyaaf haaraa kan taatan hundumti keessan subscribe gochuudhaan nu hordofaa isiniin jenna. Akkasumallee hiriyoota keessaniif qooduudhaan akka isaan maatii nuuf ta'annuuf jajjabeessaa isiniin jenna. Isin jaallannaa, isin kabajnaa, barri keessan jireenya keessan lafti isin jirtan hundumtuu kan eebbifame haa ta'u. Waaqayyo bara keessan haa eebbisu. Yeroo dansaa, yeroo gaarii, yeroo bareedaa qabaadhaa isiniin jenna. Jireenya keessan bara keessan Waaqayyo haa eebbisu. Ammallee nu hordofuu hin dagatiina. Akkasumallee odeessaalee nuti amma isiniif dhiyeessinu akka isin bira ga'uuf notificationii all jetturra godhadhaatii ganamas galgalas guyyaas wantoota nuti isiniif gadhiisnu dhaggeeffadhaa isiniin jenna. Waaqayyo isin haa eebbisu. Eebbifamaa, yeroo bareedaa, yeroo gaarii, yeroo dansaa qabaadhaa isiniin jenna.